Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi ta'ala. Eid Mubarak. Baga gammadde, baga siin gahe. Amiin, waliin nu baga gammadde. Mee gammachuu akkamitti sitti dhaga'ama guyyaa har'aa kana? Gammachuu haga hin jenne na dhaga'amee jira, baay'ee gammadeen jira. Alhamdulillah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Maasha Allah. Mee namni ati guyyaa kanaan, guyyaa gammachuu kanaan baga ittiin si gahe jechuun ni barbaaddu eenyu fa'a? Dura dursoo irratti namni ani baga ittiin si gahe jechuun ni barbaadu abbaa fi haadha tiyya. Eegasii dammootu hiriyyootan kiyyaa fi obboleeyyan kiyya bakka jiran hundatti baga isiniin gahe jechuun ni barbaada. Ammas warroota ala jiru, kanneen Jarmanii keessa jiran fi kanneen Ameerikaa keessa jiran, baga isiniin gahee, baga geettanii jechuun ni barbaada. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah, baga siin gahe. Amiin, wajjumaan baga nuun gahe. Mee gammachuu akkamitti sitti dhaga'ama? Alhamdulillah, hedduu gammanne. Jiini Ramadaanaa kun hedduu ji'a ajaa'ibaati. Ji'a ulfaataadha, ji'a kabajamaadha, ji'a waa hedduu keessa milkoofne. Alhamdulillah, Rabbiin ammallee itti fufaa bara waggaa waggaa Rabbi nama itti deebi'u nu haa taasisu. Ajaa'iba wallaahi, baga wajjumaan geenne isiniin jedha. Maasha Allah, Rabbi nurraa haa qeebalu. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Baga siin gahe. Amiin, waliinuu baga itti nu gahe. Maasha Allah, mee gammachuu akkamitti sitti dhaga'ama? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ramadaan ji'a ulfaataa, ji'a kabajamaa, ji'a waan itti barbaannu hunda itti argan, ji'a waan itti gaafannu hunda itti argan. Alhamdulillah, ittiin geenne soomni umrannee Rabbiin keenya iida kanaan nu ga'uudha. Alhamdulillah Rabbil alamin jedha. Gammachuu guddatu na dhaga'ama. Maatii kiyya hundaa fi hiriyoota kiyya hunda, musliimota Itoophiyaa fi kan ala jiran hundaanuu baga iida al fixrii kanaan isin gahe isin jedha. Itti aansee yaadni ani asirratti qabu ummata muslimaa hundaaf yaada tokko qaba. Keessattuu shabaabaaf. Nuti ji'a Ramadaanaa kana keessa kayiruu hedduu dalagannee jirra. Garuu ji'a kana booda kayirii ni daganna. Kanaaf ji'a kana boodas kayirii akka itti fufnu jechuudha dhamachuun barbaada. Maasha Allah, Rabbi nurraa haa qeebalu. Aidukum Mubarak. Ana gammachuu guddootu natti dhagahame. Guyyaa iidaa, guyyaa gammachuu, nagahan Ramadaana guyyaa 30 soomnee iida kanaan nu gahe, alhamdulillahi rabbil aalamiin, gammachuu guddootu natti dhagahama. Akkasumas firoottan kiyya hunda isaanii bakka jiranitti baga isaaniin gahe jechuu barbaada. Gammachuu guddaa guddaatu natti dhagahame. Iida kanaan nagahee gammachuu kana argu kiyyatti alhamdulillahi summa alhamdulillahi, baay'ee itti gammadee jira jechuu barbaada. Akkuma reefu obboleessi kiyya kaasee ture, uummanni keenya yookiin hawaasni keenya baatii Ramadaanaa kana akka waan Rabbiin baatii Ramadaanaa kana qofa gabbarame, baatii kaan ammoo hin gabbaramnetti waan ilaalu fakkaata akka kiyyatti jechuudha. Ilmi namaa erga Rabbiin hin gabbara ta'e, hanga lubbuun jiru Rabbii isaa gabbaruu qaba. Keessattuu shabaabni musliimaa baatii Ramadaanaa qofa keessa Rabbiin gabbaruu osoo hin taane, yeroo hundumaa akkuma baatii Ramadaanaa kanatti Rabbii isaatitti amanee ibaadaadhaan, sadaqaadhaan, waa hundaanuu sirriitti itti cimee ibaadaa gaggeeffachuu qaba jedha. Baatii Ramadaanaa qofa gaggeessee biraa galuu hin qabu. Nu maraa Rabbiin nama soomana keenya nurraa qeebalu Rabbi nu haa taasisu. Akkasumas shabaaba keenya kana Rabbiin ibaadaa irratti, islaamummaa irratti Rabbi isa haa jajjabeessu. Nama waggaa waggaan Rabbiin naannessee ittiin deebisu Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga isin gahe. Aami, wajjin baga nuun gahe. Guyyaa har'aa kanaaf maal isin dhaga'ama? Alhamdulillah, guyyaan kun guyyaa Iida Islaamaati. Guyyaa guddaadha. Rabbii keenya agartee kana gahaan har'aan nu gahee gammachuu guddatu nutti dhaga'ama. Eenyuun baga isin gahe jechuun barbaada? Wallahi, kana keessatti ani Islaama hundumaan, Islaama addunyaa irra jiru hundumaan jedha malee, agartee ka obboleessaa illee akka obboleessaatti, akka obboleetti illee akka obboleettitti, eegasi ammootu obboleessa akiraa hundumaa, agartee ka biyya keenyaa, ka biyya alaa, ka biyya ormaa hundaanuu baga Rabbii gaheen jedhaan.